Tole tajrii tiyya qaali obboleettii tiyya qashtii ani hedduun si jaaladha galatoom. Umrii naaf dheeradhu. Fakkaayee nagad. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, duraan dursee eenyu siin jenna? Tajrii naan jaa. Tajrii tajrii eessa raayi? Dirree. Dirree maashaallah. Tajrii gaaffii takka si gaafadhu. Ee na gaafadhu. Obboleessa ni qabda? Nin qabee. Obboleessa kee sirra guddaa moo sirra xiqqaa? Narra guddaadha. Mee hangam takka jaallatta hangam takka kabaja obboleessa kee kan sirra guddaa kana? Araan hedduu takkaan jaaladhe hedduu takkaan kabaja. Wallaahi obboleessi namarra guddaa akkuma abbaati ani hedduu baleen jaaladha obboleessa. Maqaan isaa eenyu? Firoo jaama gin kabiraallee numaan qaba gaa. Sirra guddaa firoo jechuudha. Eewa. Okay, kanaafuu ammaan tana firoo irra dawwalte jechuudha. Obboleessa kiyya yoo nan gaara si aarsee si mufachiisee jiraadhe dhiifama naa godhe hedduu takkaan si jaalladha jechuu ni dandeessaa? Nin danda'e. Nin danda'a. Okay, dawwalifa. Dhaab jira kan. Arra firoo irra dawwalu jirra. Nu wajji tura. Hello. Hello. Wayee firoo. Oh, tajri. Akkam. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi. Akkami nagayaa. Ka ajaa'iba si kami nagayaati. Nagayaa fayyaadha. Hanga irraa yooniin kan inni si aarsee jiru taate dhiifama naaf godhu. Wayyaa rabbii kiyyaa. Wallaahi maa hin goone garuu eega dhiifama naan jette dhiifama godhaa keessa naa godhu. Takkaa si mufachiisee hin beekumee? Takkaa na mufachiisee hin beeku lakki. Okay, galatama obboleessa kiyya. Hedduu malee si jaaladha ayyee. Ani hoo takkaa si mufachiisee? Hara takkaa na mufachiisne. Dhugaadha. Dhugaa takkaa na mufachiisne. Alhamdulillah gammachuudha akkas taanaan. Okay, hedduu malee si jaaladha. Naaf galatoomi naaf jiraadhu umrii dheertuu. Tole tajrii tiyya qaali obboleettii tiyya qashtii ani hedduun si jaaladha galatoom. Umrii naaf dheeradhu. Fakkaayee nagad baay'ee. Naa dhageettiyaa. Waaw waaw maashaallah jaalalti firoo fi jaalalti tajrii hedduu takka namatti tola wallahi maashaallah rabbii umrii isin haa dheeressu isallee rabbii umrii isiif haa dheeressu siin jaa Aamin aamin aamin. maaltu si dhaga'ame gaaffii akkanaa gaafatamuu keetiif. Ara hedduu gammachuu takkaan na dhaga'ame jaalalleen inni na qabu warra antanaan adda baafadhe. Duraan siin gadda turte. Naaf hin galle ture dura hanga kana na jaalatu. Maashaallah. Mee gamanumaan yoon fi gaaffiin akkanaa sitti tolee jiraate hordoftoota kiyyaaf maal dabarsitame? Hordoftoota kiyyaa waan inni dabarsu namni obboleessa keessan qoruu barbaaddan koottaa kunoo Hamzaa bira qoraan siniin jaha wallaahi hedduu takkaan galatoofadha jaalalti isaatu arraan tana janaa baate Hamzaa